Jiruu tana gubbatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'maa godhii hedduudha ilma namaatiif oola. Ni'maa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu oole irraa yoo ni filakkooyne fixuu hin dandeenyu duba obboleeyyan kiyya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها godhii Rabbiin isinii godhe odoo lakkaa'uuf kaatanii ni lakkooyne jettanii waa lakkooytanii hin fixxan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ni'maa godhii Rabbiin sii godhe jiruu tana gubbatti yoo ni fi hin beekin waan uumamteef ni wallaalta duba. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii kenne yoo ni fi hin beekin ofitti amanamummaa hin qabaattu. Bakka gartee kaayyeeffattee lafaa haate sanillee gahuu hin dandeessu. Rakkinni guddaan gartee jiruu tana keessatti waan Rabbiin godhiin sii godhe san wallaaluudha duba obboleeyyan kiyya. Maaliif waan Rabbiin sii godhe san irratti tokkoffaa Rabbii kee hin galatoonfattu. Lammaffaa immoo godhii Rabbii sanuu gartee akka Rabbiin sirraa itti barbaadutti hin gaggeessitu duba. Godhiilee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu godhe gurguddoo keessaa tokko immoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam waa lama gurguddoo nuuf himan duba. Nicmataani مغمول فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. نعمة لما غرغدو ججبدو تربي سبحانه وتعالى إلما آدمي خنيجرو إمو إلمي آدم خيستي هدو أفدغتو نعمة قولي ربي غرغدو لما تجراجير كما ربي عليه الصلاة والسلام. نعمان توني نما اتفيد ميف بكهامي لسان قهو داف غرتي مسألة إساتاتي akkasuma immoo humna isaa taati ofitti amanamummaa isaa taati hireedha isaa taati duba. Nama immoo gartee nicmaa godhii Rabbii lameen tana wallaale sababa khasaaraa isaa taati walciyaadu billaah. Gartee akka dagamee waan hundarraahuu booda aanee talise wanni isa godhu wahuma lameen kana wallaaluudha jiruu tana keessatti. Nicmaa lameen gurguddoon ilmi namaa hedduun keessatti of dagate jaargamaan Rabbii as-sihhatu wal-faraag fayyaa qabaachuudha jeekan duraa. Silaa gartee fayyaa dhabdee agartee gartee siree du'aa gubbaa du'a isaa eeggachaa jiru odoonii fi silaa agartee yoonii fi fayyaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sii kenne kun dhugumaan hiree tahuu yoo hasiin galiin tahe duba fayyaa ta'e tana itti fayyadamuu ni wallaalta duba. Meeqaa jira silaa arraan tana hafuuruma ati baafattu kanaa akka keetitti hafuura gartee silaa nagayaan baafadheetu mana qadhee kan jiru. Hagartee guyyarraa halee isaa dhiqan meeqaatu jira. Hagartee maashina itti kaayanii amata meeqa maashina san keessa jiraatu meeqaatu jira duba obboleeyyan kiyya. Seenaa gabaabduu takka abba guddaa tokkootu onneen isaa dhukkubsattee hospitaala dhaqe jaan duba. Kana abba guddaa jaaniin onneen tee hedduu rakkattee jirti hedduu dhukkubsattee jirtaa maashina oksijiinaa keessa si kaayuu qabna jaanii oksijiina keessa kaa'an duba. Sa'a lamaaf oksijiina eegan fudhadhee booda hoggani fi bohu hospitaala sanirraa doktorri maallaqni gartee shalaggiin waliigalaa doktorri itti baase kanuma sa'a lama maashina gartee hafuura qulqulluu akka gartee oksijiinaan fudhatu tahe qofaaf maallaqa guddaa gaafatame duba. Kana duba abba guddaan sun hedduu gaddee lubbumarraa dhugumaan boo'e duba. Hayyaa abba guddaa maaluma taate jeen duba abbaan hospitaalaatti siqee gaafate. Yoonii fi waan kafaltu hin qabaanne tahe rakkoo hin qabu humaanuun kafalanii deem rakkoo hin qabaatin hin boo'in jaaniin duba. Lakki yaa jirana wanni na boochisaa jiru amata gartee umurii tiyya amata jahaatamii fi wahi kani gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagayaan hafuura baafachaa osoo ni fi waa takka isan galatoonfatin odoo Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa birrii qarshii takka tokko qofaa na gaafatu tahe hafuura yeroon tokko baafadhu keessatti guyyatti hoggumee qan baafadha jee duba. Kanuma sa'a lama gartee maashina keessan hafuura baafadheef eega gartee maallaqa guddaa kana tahe maalayyaa Rabbiin silaa umrii tiyya guutuu gartee fayyaa naa kenne tana yoonii fi gartee itti mindaa na gaafatu taate akkamittiin kafala jee duba. Yaa obboleeyyan kiyya nicmaa gartee godhii Rabbiin sii kenne fayyaa qabaachuudha duba. Yoo fayyaa ka qabaattu taate waan dhabdee hin qabdu duba. Yoo fayyaa qabaattee Rabbuma beeyte gartee ganama haatee yoo bobbaatillee dalagachuu dandeessa. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka nuuf himanitti gartee namni tokko waan arraan tana nyaatu ha qabu namni gartee man baata aaminan fi sirbihi معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيز الدنيا بحظافرها أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نمني قرتي نجيه ماتي ساخيستي غنمفتي أتي نجيك أبو ميك أبا كرفتي خقرتي أتشمان حفيدو إدبا. Meeqa hagartee nagayaan rafee ganama hogga lafaa ka'u dhukkubsataadha duba. Namni isinirraa gartee nagayaan maatii isaa keessatti ganamfate mucaafan fi badanihi hagartee qaamni isaa osoo nagaya qabu cindahu quutu yawmihi hagartee guyyaa san guyyuma bariifate kana waan nyaatu namni qabu garatti faka'annamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiriha akka gartee addunyaa tana xarafarraa xarafatti walitti maranii akka nama harkarra isaa kaayaniiti addunyaan isaa guutamtee jirti. Namni kun cinqii waan jaan rakkoo waan jaan qabu jedhu ergamaan Rabbi. Namni waan guyyaa san nyaatu qabu maatiin teessee nagayaa atii gartee fayyaa guutuu qabu hirribaa ka'uun kee nicmaa ta'uu beeki duba. Yooni fi arraan tana fayyaa qabaachuu kee kana gatii itti gootee kayoo ittiin fayyadamne taate guyyaa tokko dhufa gaafa fayyaa tana dhabdee duba rakkachuuf teessu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyaadhaan nu mokkoriin duba. Tanaaf ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ightanim khamsan qabla khamsin waashan waashan osoo sittin dhufin dura waashan saammadhu itti hojjedhu jee ergamaan Rabbii. Waashanan san keessaa fayyaa arra Rabbiin sii kenne tana fayyadameeti gartee fayyaa dhabuu dulloominaa fi dhukkuba dhufuudhaaf arraan tana dura bu'iiti saammadhu jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nicmaa Rabbii beekuun gaariidha obboleeyyan kiyya. Rabbiin nicmaa godhii hedduudha nuuf tahe immoo gartee nicmaa gurguddoo Rabbiin nuuf tahe irraa tokko fayyaa qabaachuu kana. Lammaffaa alfaraag yeroo banaa qabaachuu yeroo gartee waa shaakaltu dhabuu waan gartee biizii si godhaa takkaa ittiin shaakalamtu barnoota ta'uu danda'a dalagaa ta'uu danda'a waa barsiisuuf barachuu ta'uu danda'a wahuma gartee yeroo ta'e banaa godhu sirraa namni tokko banaa qabaachuun nicmaadha godhii Rabbii gurguddoo ilmi namaa keessatti of dagaturraa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nama yeroo dhabee gartee yeroo gartee kophee miila isaa ofirraa baasee rafuudhaaf yeroo dhabee miiluma gartee kophee qabu sanii rafee galgala ka'ee ganam akkasuma bobbahuutu jira jaan biyya faranjii tana keessa. Nama yeroo waan taate beeku gaafa gartee yeroo banaa dhabdee yeroo banaa arraan tana gubaa jirtu tana maalummaan isii sii galti keessaafuu keessaafuu hogganii fi umriin tee gartee mana 20 taate yeroon tee banaa taate barumsallee xumuruutu mala amma dalagaaf ati nama haaree ta'uun mala yoonif yeroo tana keessatti hojjettee gartee qabiizii of gootu hin tahin yoo yeroo banaa tana ta gubdu taate guyyaa tokko dhufu ta'a. Guyyaa gartee maalummaa yeroo silaan yeroo takka taniin gartee boqonnaa itti godhu harkadhe jettee sheenotutu dhufu ta'a duba. Alfaraag wamaa adraaka malfaraag banaa yeroo banaa qabaachuu badii hundaafuu sababa guddoo tan taatu nama gartee Rabbii hin sodaanneef yeroo banaa qabaachuudha duba. Akka biyya teenya tanatti Itoophiyaa tana keessatti yeroon gartee namni wal lolu hedduu akkasuma immoo gartee hospitaalli zahmaa ta'u biizii ta'u hospitaalli kaan foxxoqee kaan gartee mataa jala dha'anii kaan yeroo tam isiniif fakkaata obboleeyyan kiyya. Yeroo sabtii fi guyyaa sabtiitii fi guyyaa alhadaa keessaafuu guyyaa alhadaati jedhama. Amma magaalaa teenya tana magaalaa Dirree Dhawaatiin beeka'ani. Magaalaa Dirree Dhawaa gartee namni bakka san hojjetu akka naa himetti guyyaa gartee Dilcoorraa hospitaala guddaa magaalaa Dirree Dhawaa keessa jiru guyyaa alhadaa doktoroonni yeroo torbaan kaan guutuu dalaganirraa bifa addatti doktorri haareen gartee dabalameeti guyyaa san nama hedduudhaan tajaajilan duba doktoroonni. Guyyaa kam? Guyyaa alhadaa. Maaliif? Yerootu banaadha. Kaan gartee khamrii jira, kaan bakka qumaaraa jira, kaan gartee bakka caffaraa jira, kaan banaadha yeroon jechuudha. Namni hogganii fi banaa ta'e immoo gartee nafsiyyaa isaatiif illee lubbuun isaa waan isa waswaasu hundaafuu owwaachuudhaaf qophiidha yoo namni tokko waan itti of shaakalu hin qabaanne duba. Yeroon banaa huwa daa'un qaatilun jaan duba. Yeroo banaa qabaachuun nama itti beekeef gartee itti fayyadameeti yeroo san ergamaan Rabbi akkuma nuuf dhaametti ightanim khamsan qabla khamsin waa shan itti fayyadame osoo waa shan hin dhufin ergamaan Rabbii baanu san keessaa tokko faraagaka qabla shughulika osoo ni fi gartee biizii wanni si godhu wanni si shaakalu jiruu tana gartee sitti dhiphisu gartee hafuura baafachuufu hanqa yeroo dhabduuf si godhu takka wanni sun osoo sitti hin dhufin arraan tana yeroo banaa qabdu fayyadami jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama itti beekuuf gartee hireedha itti fayyadama duba. Waan beekuuf san itti hojjeta. Tan beene baruudhaaf yaalii godha dalagaa hojjetee hurkaa isaatiin gartee of guddisuudhaaf yeroo hunda muuxachuudhaaf yaalii godha namni nicmaa godhii Rabbii tana beeke duba. Namni itti hin beekne immoo Yeroo banaa tana waan itti dabarsu dhabee sooshaal miidiyaan gubuu ta'uu mala, waan maalaa yaa'anii filima laaluu mala, gartee diraamaa laaluu mala, wahuma gartee faayidaa isaa hin qabne hundattuu dabarsa duba. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa gartee tokkoon keessa miilli isaa faantisaa dirree qiyaamaa sanirraa hin sossootu hanqa waa afur irraa gaafatamuu jee duba. Waa afran sanirraa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo teessanirraa ni gaafatamtan nuun jee duba. Yaa obboleeyyan kiyya, nicmaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa odoo ni lakkooyne jenne waa hin fixnu duba. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، قولي ربي نسيني يقول أدوني لك كوني جتني وعلى كويتني في التنجا ربي سبحانه وتعالى. إمو قولي ربي قرقدو خيسا، قولي لما قرتي جبدو تهو في قرقدو تهو رخان كئ إلمنا ما هدو خيستي أفدقتانون جي فيا قوتو قباتشو في يرو بناك أباتشو ربي سبحانه وتعالى. ورقرتي فيا تامي فيا ولي قلا قرتي إسان رتك أنا ربي نهاقل ربي قرتي ركبان مكورين yeroo banaa teenyatti warra fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee yeroo banaa akka Rabbiin irraa jaalatu dabarsu Rabbi nu haa godhu. Dhaamsi kiyya gabaabaan kana fakkaataa. Warra gartee ni'maa Rabbii beekee itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Gartee Rabbiif jecha isin jaaladhaaf isin dhaame isinillee gartee sheer walii godha. Addaallu ala alkhayri kafaa'ili, namni qaceeloo takka irratti gartee wal qaceelche akka nama qaceeloo san hojjeteeti jaargamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhaamsa kana sheer walii godha. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.